Hidaayatul Insaan dhaabbata kheyrii, hedduu hojjattaan bu'aa gaggaarii. Markaza hifzii barsiisu jirtan ilmaan islaamaa. Haa godhu kheyrii ta adda hin cinne hamma qiyaamaa. Jabaadhaa jabaadhaa teeysan darajaan hogguu walumaa. Jabaadhaa jabaadhaa teeysan darajaan hogguu walumaa. Yaa obboleeyyan koo nakkoottu mee nan dheeysinii. Nun fayyaduu beekaa addaan faffagaannee jiraachuuni. Tokkummaan humna tahuu yaadadhaa gaafattoo gaafa kaanii sanii. Namni ofii hamaan qabu waan biraa dhabu harreellee afaan namaa qabu jetti Oromooni. Falyatanaafasil mutanaafisuuni kottuu carraaqqadhu osoo jirtuu lubbuuni. Falyatanaafasil mutanaafisuuni kottuu carraaqqadhu osoo jirtuu lubbuuni. Hidaayatul Insaan dhaabbata kheyrii, hedduu hojjattaan bu'aa gaggaarii. Markaza hifzii barsiisu jirtan ilmaan islaamaa. Haa godhu kheyrii ta adda hin cinne hamma qiyaamaa. Jabaadhaa jabaadhaa teeysan darajaan hogguu walumaa. Jabaadhaa jabaadhaa teeysan darajaan hogguu walumaa. Hidaayatul Insaan irraahin xiqqoo waa sii hima. Jalqabarraa kaasee hamma guyyaa ammaa. Sochii jalqabuun bar 2012. Dirree Dhawaa walit dhufan hayyoonni ulamaa. Achirraa eegaltee biiftuun qaceelloo ilma namaa. Jabaadhaa jabaadhaa teeysan darajaan hogguu olumaa. Jabaadhaa jabaadhaa teeysan darajaan hogguu olumaa. Hidaayatul Insaan dhaabbata kheyrii, hedduu hojjattaan bu'aa gaggaarii. Markaza hifzii barsiisu jirtan ilmaan islaamaa. Haa godhu kheyrii ta adda hin cinne hamma qiyaamaa. Jabaadhaa jabaadhaa teeysan darajaan hogguu walumaa. Jabaadhaa jabaadhaa teeysan darajaan hogguu walumaa. Ulamaa'iin jiran Harargee Bahaati. Gamaa gamanaa wal yaaman Dirree Dhawaatti. Nasriin diin keenyaa tun meekkamiin nuuf dhufti. Ajandaa dhiheessanii marii irra godhanii. Ajandaa kanarratti marii bal'oo godhanii. Kottuu carraaqqadhu osoo jirtuu lubbuunii.